Mobaayilii tokko bitii naa ergime. Maqaa keetiin hin qabadha. Isayyuu saalfatu aayifoonii jedha. Aayifoonii damoza koo ji'a meeqaatiin inni aayifoonii bitee ergaaf. Kunoo laa kottu akkas ta'in hojjedhu ishii. Dafqii nyaadhu, kottu dafqii bitadhu. Rakkoo tokko hin qabu, gaafa dafqa keetiin bitattu akka itti mi'aawu birriin isaallee. Argilaa kunoo. San arge, kottuu argii bitadhu, rakkoo hin qabu. Kun bishaan mini? Maazariin irra dhaabbattee bishaan natti naqaan jirtu kana ishee. Kun jireenyaaf akkas taani. Gaafa dafqitee nyaattu immoo kana caalaa sitti tola. Okay? Kanaafiyyuu warri achi teessanii mobaayilii tokko bitii nu ergime, akkas naa godhime, jireenya bareedaa jiraachaa jirtaati. Dhugaa keetii, dhuftee agartee jireenyaan jiraachaa jiru. Dhuftee agarteettaa akkan itti jiraachaa jiru. Kottu argi. Inni rakkoo hin qabu. Okay? Kanaafiyyuu afaan keessan hin baninaa warri biyya teessanii jettan, birrii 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 jettan, birriin akkasitiin dhufa laa. Maalummaan birriiyyuu akkasitiin. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafaraa, naa dhufu, baga nagaan dhuftanii. Baay'ee marqa kana ilaalee yeroo fi kiyyaa marqu sana yaadadhee isin agarsiise, akkasitti marqiti durri Arsii. በነገራችን ላይ osoo yaada kiyyatti hin darbiini jechaadha. Mucattiin kaleessa koomantii dheeraa barreessite, koomantiin taane barreessite, Habibti, dura dubbii hubadhu. Namni tokko akkuma gaariin jiru namni hamaan jira. Akkuma sheekotiin namni gaariin jiranii namni hamaanis jira. Kan kanarraa afi immootu mirga na arrabsuu hin qabdu. Kan kanatti immoo itti aanee ati eenyudha maqaa jijjiirattee dhuftee na arrabsitu? Arraba kee immoo ufumaa galabbaxee itti fayyadamii, ani nan miidhus nan dabalus. Kanarraa kanaaf immoo an kottu viidiyoo kiyya naa laalii, kottu like naa godhii, kottu subscribe naa godhii, kottu na gargaarii, kottu na bira dhaabbadhu jedhee isin kadhannee dantaa kee deddeemtee dhuftee na dhageeffatte. Tarii namni sun nama na beeku natti fakkaata. Kanaafuu kan siin jedhu barbaadu, si ta'e siin taane, ani waan sammuu kiyya keessan jiru dubbadhe malee waan keetii miti. Ani waan fedhe yoo haasa'e mirga guutuu qaba. Miidiyaa kan kootii, afaan kan kootii, ani haadha Jaafarii malee akka keetitti jiraachuu hin danda'u, hin barbaadu. An akka kootitti hin jiraadha malee akka namaatti hin jiraadhu. Ishii afuuftu wayii. Kanattu immootu barreeffama keessatti ani maalii ta'e, akkas ta'e, akkas ta'e, nama si janajjanu yoo barbaadde, kaa eenyu barbaadde, abbaa jaafee yoo taate jaarsa kiyyaan argattu, hin argita malee hin argattu. Ishii jaalattes jibbitees ni argita malee hin argattu. Afar abbaash biinna yoo ijaan isa laalte iji kee haa buruqu. እንዴ ስታቃጥል ወላሂ፣ yoo abbaa jaafee laalte iji kee haa buruquuti። በነገራችን ላይ immoo jaarsa kiyyaan argattu. Ishii habibti, jaarsa kiyyaa kashlabbee akka keetii miti kan itti fuudhu. Ani yoo itti fuudhe sila jaartii kabajaa qabdu, jaartii namummaa qabdu, bareeda ka deemtu teessu bareeddu, ka dhaabbattu bareedduun itti fuudha malee ka akka keetii kana ala bula kana ittiin fuudhu, jala mureessitti hima, ittiin fuudhu. Kanaafuu yoo ija kee abbaa jaafirra geette ija kee gaddeeffadhu. Akkas obboleewwan, dhiifama miira keessa na galchite. Intala tokkotu jira. Yeroo hunda maqaa isii jijjiirtee jijjiirtee koomantii naa barreessiti. Barreeffamni wal biras qabee laalu sanuma, hatta qubeen loqon garuu akkaawuntii jijjiirtee jijjiirtee dhuftee na jala deemtee na arrabsiti. Sanitu na aarse. Maaliif jennaan namni nama namatti hinaafuun nama arrabsa beetanii, nama namaatti hinaafuutu nama qeeqaa. Immoo yookaan immoo nama abbaa warraa keessanirraa ija kaate, yeroo baay'ee dubartiin jechaadha, yoo abbaa warraa keessan jaalattee gara dhabdee gara isatti dhiyaattuun yookaan gara isa argattuun dhabde isinuma arrabsaa oolti, koomantii jala deemtee maqaa ofii jijjiirattee. Kana baay'ee baay'ee na aarsite, wallaahi al'aziim, baay'ee na aarsite. Habibti, dhagaa hima, laa ilaaha illallah, dhagaa hima, waan abbaa jaafetti yoo fedha qabaatte taate hin argattu, hin argita malee hin argattu. Har'as borus kana sitti hima. Kan kanarraa hafe mootu ija kee fi gurra kee nurraa qabadhu budaa. Inni biraa, dhiifama obboleewwan, miira keessan galee, inni biraa mootu mucattii kana akkuma nuun jedhan isin jedhani, mee mobaayilii tokko nuu fidi, mobaayiliin nu gali, yoo galtu maali taate? Haata maatiin keenya jecha, obboleewwan keenya, firri keenya, maatiin keenya, namni hunduu akkanuma jedhaa oolan. Dhugaa isiiti wallaahi, mobaayiliin lafaa dhufa, birriin lafaa dhufa, hin dhufu bar lafaa. Wallaahi lafaanee xaarree dhaabbannee dadhabnee finna jecha malee, mee namnummaan tokkichi. Mobaayilii akkanumatti bitee ergu haa jiraatu, hin jiru ka. Maaliif jennaanini dadhabnee, wallaahi miidhamnee binna. Namni tokko birrii lafaan fidu, lafaayii miti birriin kan dhuftu. Kan mobaayilii naa biti jedhusi, ka birrii naa ergi jedhusi, ka maalii jedhusi, osoo namni kun biyyaa ba'eetiniin juuma takkaa lama biyya ambaa kana dalagaa nu dalaynu kana arge uu jedhee nama maraatu jechaadha. Fakkeenyaaf, yoo ati hin bilbiliniif kasitti aaranii, yoo ati waan erginiif kasitti aaranii, an nama hedduu qaba. Hiriyaas ta'ee firas, sababa awwaa isaanii ergin, sababa isaanii bilbilin block na godhanii, sababa saniif narraa goran jechaadha. Nama hedduun qaba, wallaahi alazim. Nama hedduun beekallee sababuma sanii narraa goranii, na dubbisuu didanii, natti dhiyaachuu didanii, narraa fagaatan jechaadha. Subhaanallah. Kanaafiyyuu maaliif jennaanini namni tokko waa fidu fuura isaa xuruurratee, dafqee, dadhabeetiin jechaadha birrii ka fidu. Birrii lafatti bilaashatti namni fidu tokkollee hin jiru. Eenyumallee haa ta'u, namni birrii lafaa fidu yookaan namni birrii lafaa qotee baasu hin jiru. Kanaafuu akkasitti hubadhaa, obboleewwan kiyya. Yeroo garii namni hedduun isaa jecha baqa waan birrii tana lafaa maguuran nu se'an, daaspooraa yoo jedhan birrii tana waanuma lafaa nu se'an. Wallaahi alazim, fakkeenyaaf dadhabnee fuurree dadhabneetiin finna. Akkasii namni immootu dadhabee fuuree akkasitti fidee, inshaallah yoo biyya galee nama harka qullaa yookaan kasaaruu miti. Rabbiin nama irraa milkaa'u, nama waan hojjete hundaa keessatti barakaa argatu Rabbiin nu haa godhu. Namni immoo nama jala deemtanii nama arrabsitanii, bilis hanga namatti hinaaftanii nama arrabsuuf yaalii gootanii, ofii keessanii dalagaa akka nama sanii ta'uuf yaala. Ammallee yoo jaarsa hin qabaatin jaarsi guuteera jechaadha. Jaarsa namaa laaltanii, jaarsa namaa jala deemtanii, maalii taatanii kan nama arrabsitanii, seera keessan eegaa. Yaani homaan irraan buuftanis, homaanaan fiddanis, homaanaan dabaltanis, garuu yeroo tokko tokko hin jira mire, namni fakkeenyaaf yeroo hunda si hordofee si qeequuf deemu, nama sitti hinaafuu fi nama waan kee godhachuuf hawwee dadhabe jechaadha. Ijoolleen dubartii yeroo baay'ee yoo si jala deemtee si qeexoo, si jala deemtee si xuxxuuxu, fakkeenyaaf kan abbaa warraa kee dhabdee, waa'uma sirraa dhabdee lafatti miti, lafatti sin qeexu, lafatti si wanni hin jettu. Takkaa jaarsa kee barbaaddee jaarsa kee dhabdee, takkaa ummootu waan ati godhatte san godhachuu feetee godhachuu dadhabdee, akkasi jechaadha. Inshaallah kaa Rabbiin kayree haa godhu. Nama billaa caliseetuma nama arrabsu kana, yeroo hunda nama qeequ kana, yeroo hunda dhufee achuma dhullaa yoo namatti ba'e beeytanii, fakkeenyaaf asii yoo ofirraa malaasanii, yoo ilkeen keessaan ba'in asiin jijjiiramee namatti nama dhukkuba jechaadha. Akkasanii nama akkasii san Rabbiin isinirraa haa qabu. Hiriyaa badduu, hiriyaa haasidallee Rabbiin isinirraa haa qabu. Nama calliseetuma isinitti dhiibatee isin tuquuf deemu, isin qeequuf deemu, Rabbi isinirraa haa qabu. Obboleetti kiyya, ila bakka kiyya ka akka.